قال كعب. قال كعب، كعب بن مالك duuba gaammallee ni jee. فقل رجل. فقل jechuun xiqqaate, رجل jechuun gurbaan xiqqaate jee. Sabrii nu barsiisuudhaaf jecha duuba gaatii isa dheeraa kana oofaa. فقل رجل gurbaan xiqqaate. يريد. يريد jechuun kafaru xiqqaate jee. أن يتغيب. أن يتغيب dhokatee hafuu kafaru xiqqaate immoo jee. لا ظن. إلا ظن jechuun yoo herrege malee jee. أن ذلك. أن ذلك dhokatee hafuun saa sun jee. سيخفى له. سيخفى له isaaf ni dhokata jechuu yoo herrege malee jechuudha jebbole. Heddumina namaati. Nama abaluu fi abaluun na beekaan hin jirtu jechuudha. Dhiiroo an dhokadhee yoo nafe yoo wahiin natti buutee na himte malee namni na beeku hin jiru jee jee yoo herrege malee gartee duba gaa namni xiqqaate. ما لم ينزل فيه. ما لم ينزل jechuun waan hin bu'iniin jechuudha. فيه jechuun isa keessa waan hin bu'iniin jee. وحي من الله تعالى. وحي، وحي من الله تعالى rabbii olaan irraa waan hin bu'iniin jee. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuli rabbiin duule jee. تلك الغزوة. Duula san duuba kaani duule jee. حين طابت حين الثمار. طابت الثمار jechuun yeroo midhaan tolan duule jechuudha, yeroo oomishni midhaanii, yeroo silaa namni mi'u gartee duuba. حين طابت الثمار yeroo midhaan tolan duule jechuudha. والناس يحبون في ثمارهم kan namni gartee midhaan isaanii keessa taa'ee oomishachuu fedhu yeroo san ka'ee deeme jee. والظلال. Yeroo gaaddifni nama tolu duule jechuudha gartee duuba gaammallee bonaati birraadha, yeroo gaaddisa jala taa'uun nama toltu duule jee. فأنا إليها. فأنا jechuun anilleen إليها gara duula saniitti jee. أسعر. أسعر jechuun jallataadha, numaan deema je'eetiin qalbiidhaan gamasuma jalladhee jira jee. فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuli rabbiin isin keeyfate. والمسلمون. والمسلمون muslimtoowwaniin isin keeyfatan معه isaan wajjin jee. وطفقت. وطفقت jechuun ani niin seene jee. أغدو jechuun ganamfachuudhattiin seene jee. لكي لكي أتجهز معه akkaan isaan wajjin duuba sin keeyfadhuudhaaf jechaan ganamfachuudha seene jee. فأرجع. فأرجع jechuun niin deebi'a jee. ولم أقض، ولم أقض شيئا. ولم أقض jechuun dhugaadha haalaan hin bilcheeffatiniin شيئا jechuun ولم أقض jechuun ولم أفعل شيئا haala waa takka illee hin dalagatiniin hin deebi'a waan gartee dheedhiina bira jiru haalaan hin bilcheeffadhee sinqiin godhatiniin magaalaa dhaqeetu magaalaa jebboneessoo. وأقول في نفسي. وأقول نينجا في نفسي lubbuuti ya keessatti niinjaa jee. أنا قادر. Anaan jingaa anaa jetteen qara wiliillee أنا قادر ji. أنا قادر. وهمزة الوصل متى يدري سقط akkanan jiru hin dhageenyaati gaafa dura gaafa alfiyaa qaraabsan hin ban وألف الوصل متى يدري سقط alifni wasliidha ka hamzaan gubbaarra hin jirre kuni yogguu waa walitti ooftu ni kufaatii kuffisii ja warri tajwiidaatis akkasuma hin jiru duuba akkam godhata inni re haye anaan jin kaabboleessu ana jii qare. أنا قادر. Haya kaanaan dhugaana gartee duuba gaa hoggaa dhaabdu, hoggaa gartee dhaabdu qofa anaa jettee usta, yoggoo wali qaraatu immoo أنا kazaa jetta, alifattiin kufte jechuu lafa jirti maal jettan. أنا قادر. أنا قادر ani dandayaadhaan jaaje. على ذلك. على ذلك jechuun dhugaadha sinqii godhadhee dhaqqabuu san irra dandayaadhaan jaaje. إذا أردت. إذا أردت hoggaadhaan fedhe duuba gaa dandayaadhaan jaaje boleesu an qabaataadha kuulii godheen fidu kan ooma manaatiin gartee ooma manaa maallaquma fideetiin magaalaadhaa bitadhaati maaltu narra jira je'eetumaan deebi'a. فلم يزل ذلك. فلم يزل waan deemne, ذلك jechuun sun waan deemne jee. يتمادى. فلم يزل waan deemne, ذلك magaalaa dhaqeetuma akkanuma harka duwwaa galuun sun waan deemne, يتمادى بي jechuun kanaan harkifatu ta'uurraan deemne jee. حتى استمر. حتى استمر jechuun dhugaadha ammallee حتى أسرعuun jiru حتى استمر بالناس namatti amma duuba gaa dawwamutti jee. الجد. Jajjabaatuun amma dawwamutti duuba gaa ammallee kanaan harkifatu ta'uurraan deemne jee. أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuli rabbiin tahe غاديا. غاديا jechuun ganamfataadha ta'emmoo jee. والمسلمون. Gara duulaatti ganamfataadha ta'e. Walmuslimuuna muslimtoowwaniis ma'ahu rasuula rabbiitiin wajjin ganamfatoodha ta'an jee. Haalaan an hin dalagatiniin jee. Jihaazii jechuun sinqii tiyyarraa jee. Waa takkallee haalaan an hin kurfeeffatiniin jechu. Walam aqdi haalaan an hin kurfeeffatiniin min jihaazii sinqii tiyyarraa shee'an. Waa takkallee haalaan an hin kurfeeffatiniin duuba gaammallee gaammallee muslimtoowwan bahan ammoo gandarraa jee. Eeganaa anis duuba gaaniin ganamfadhe. Mallee magaalaadha sinqiin barbaaddadha jeetiin ganamfadhe farajaatu. Numaan deebi'e immoo. Walam aqdi shay'an haalaan waa takkallee sinqii irraan dalagatiniin deebi'e jee. Falam yazal waan deemne daalika akkas magaalaa dhaqee galuun sun waan deemne jee. Yatamaadaa bii jechuun kanaan harkifatu ta'uurraan deemne jee. Hamma namni hundi duuba gaa jarjaranii jee. Watafaaraxa alghazwu warri duulu hamma gandarraa lixanitti jechuu gandarraa fagaatanitti. Hamma warri duulu hundi gandarraa fagaatanitti jee. Fahamamtu jechuun aniis ni yaaddawe jee. An artahila gaala kiyya fe'adhee. Fa'udrikahum isaan dhaqqabuudhaaf yaaddawe jechuudha. Namni hedduun suuta yaa'aati gartee duuba. Fe'adhee gaala kiyya fe'adhee isaan dhaqqabuudhaaf yaaddawe jee. Fayaa yaa gartee yaa orma keenya fayaa qoommii jechuun yaa orma keenya leeytanii fe'adhee isaan dhaqqabuu saniif aniin numaan gaabba jee. Mallee leeytanii jechuun niin gaabba fa'altu fe'adhee isaan dhaqa isaan dhaqqabuu san dalaguudhaaf hin gaabba jee. Summa lam yuqaddar dhaalika lii jechuun dubbiin sun rabbi biraa naan qaddaramne jee. Fakuntu jechuun niin tahe. Eegan warri duulaa duulaa kutee booda niin tahe idaa kharajtu finnaasi. Nama keessa hoggaan gabbahe magaalaa keessa hoggaan gabbahe jee. Allahu alayhi wa sallam. Eega rasuuli rabbii bahee booda madiinaa irraa kutee booda hoggaan gabbahee. Yaxzununii kana yaachisu ta'e jee. An ganda keessatti arkuu dhabuun kana yaachisu ta'e jee. Lii jechuun ifiif. Uswatan jechuun hidhaminsa tokkollee nama na fakkaatu. Nama na fakkaatu magaalaa keessaa arkuu dhabuun kana yaachisu ta'e jee. Illaa rajulan gurbaa maqmuusan alee jechuun isarratti arrabsuun godhame yoo taate malee jee. Munaafiqummaadhaaf jecha irratti arrabsuun godhamaa yoo godhame yoo taate malee jee. Oo rajulan jechuun yookaa gurbaa jee. Mimman adana Allahu ta'aalaa jechuun nama Rabbiin olaane isaaf uzrii godhe yoo taate malee jee. Min addu'afaa'i jechuun warra lallaafoorraa isaan katahan jee. Walam yazkurnii Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jechuun warra humna irruudhaa jechuun min addu'afaa'in bar warra humniti isaanii irruu maleen agarre. Hattaa balaga. Rasuulli Rabbii waan an dubbanne hattaa balaga tabuuka hamma tabuuk dhaqutti waan an dubbanne jee. Faqaala nabiin Rabbii ni jee wa jaalisun fil qoomi bitabuuka haala orma keessa taa'utti tabuukitti haala orma keessa taa'uun ni jee. Kaab ibnu Maalik hoo maal dalaga jee jee. Faqaala rajulun gurbaan tokko ni jee namni faradduun numa jira yoggaa hundaa'u gurbaan ni jee. Qabiilaa warra banii salimaadhaarraa duuba gaani jee. Yaa Rasuulallah yaa ergaa Rabbii jee. Isa sanni hambise burdaahu marxoo isaa lamaaniitu hambise marxoo haaraya lama bitateeti odoo sanfirra daawwatuutu lola irraanfatee hafe jee. Wannadaru jechuun dhugaadha lallaaluudhaatu hambise jee. Fi itfeey maddii isaa lamaan lallaaluudhaatu hambise jee. Faqaala lahu Mucaaz ibnu Jabal Mucaaz ibnu Jabal isaan ni je gurbaa saniin jee. Rabbiin irraa haa jaalatuu biisa maa qulta. Aboo wanni ati jette kun waa hammaate maaliif dubbii kanaa rasuulaa himta gurbaadhaan maa kana jetta je'een. Wallaahi jechuun Rabbi kakanne yaa Rasuulallah yaa ergaa Rabbii jee. Maa alimnaa alayhi nuti kaabsan irra waan beeynu illaa khayra. Gaarii malee waan beeknu jeen jechuudha. Namni garii kan homaati bitatte huccumaati bitattee siin quunee jira gaabboleessola. Haayamee huccuu huccuu haa bitatu waan fedhe haa qabaatu san maaltu hambise san maaltu saniin maaltu isa gahe. Haaya. Fasakata Rasuulullaahi Sallallahu alaihi wasallam jechuun rasuuli rabbiin callise jee. Fabayna huwa Fabeynaa huwa odootuma duuba gaa rasuuli rabbii jee. alaa dhaalika Fabeynaahu alaa dhaalika teessuma san irratti odootuma rasuulli jiruutu ra'aa ra'aani arke rajulan mubiidan. Rajulan mubyidan Rajulan mubiidan gurbaa huccuu adiidhaa tokko arke jee. Yazuulu bihi Yazuulu bihi kan isaan deddeemu assiraabu. Assiraabu Rifrifiin orraadhaa kan isaan ol fuudhee akka deddeemu tokko harka orraan kun hoggaa chilaalte nama lafa deemu waan lafa hin jirre fakkaatee akkana galtee ol fuudhee deddeemaan. Haaya dachuma adii faadha bishaan si fakkeessan garre. Haaya. Qaala Rasuulullaahi Sallallahu alaihi wa sallam rasuuli rabbiin jee. Kun abaa keeysamataa Abaa keeysamaa ta'i Allahumma ja'aluu abaa keeysamata. Yaa Rabbi isa san abaa keeysamaa godhi jeen jee. Fa'izaa huwa فإذا هو وقا خنون برد أبو خيثمة الأنصاري أبو خيثمة الأنصاري نجي وهو الذي تصدق وهو أبو خيثمة الذي تصدق إذا صدقت سني بساع التمر سجدت مرآة كصدقته حين لمزه المنافقون يقع منافقون الرت الرب سن سنجي إن إني صدقا قرتي وقع سجود تكو في دي نيناني إن الله لغني عن ساعي هذا جان سجود خنا ربي مال التقول خنا ربي دريس جان خيري وانا كان ما في الدجو ثاني آيه جدك والله سبحانه وتعالى أعلم.